Salaamu alaikum rahmatullahi wabarakaatuhu. Hordoftootaaf kabajamtoota sanyii mootii, jirtu nagaa keessan? Alhamdulillah, maashaallah. Laalaa jechuudha, Beeruutiin akkatti ishiin bareeddu, akkatti ishiin das nama jettu jechuudha. Wallahi bosonni qaama ajaa'ibaatiin isin hin jedha. Kaafootoodhaan argitan kana caala jechuudha, osoo qaamaan jiraattanii akkatti ni bareedu. Wallahi magariisa jechuudha, sanuu waan roobaa jira. Maashaallah, duumessa ajaa'ibaa kanatu jira jechuudha. Akka ajaa'ibaa kanatti das nama jedhan isiniin jedha. Koottaa meena biraan isiniin jedha. Warri natti dhiyoo jirtan, warri natti dhiyoo jirtan, na bira kootteen isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, akkatti bareeddu mee ilaala. Ila handarii, handarii maal jedhamti iyyuu, afaan gugee jedhamti miti afaan biraatiin, argitanii. Teecheen na laalti, zim jettee laa sochaatu jechuudha. Nallee sodaattu, argitanii, daffaaridha bara daffaarno. Ish ish. Hoo bararte kino. Haraama naan hin jedhinaa, bicha ariite. Innaa akkasiin isin jaa, hordoftoota kiyyaa, wallaahi baay'ee das nama jedha jechuudha. Baay'ee tokko das nama jedha isiniin jedha. Itoophiyuma fakkaatti osoo fa'aa achi ganna baasanii achi keessa dhaqee takkaashii deddeeme. Boofaa jira naan jedhan malee na sodaachisaniyyuu. Ani silaa ganaayyuu hin taa'u, qaatan achi dhaqee. Bofti jira naan jedhanii na sodaachisaniin isiniin jedha. Akkanatti das nama jedha kinoo, akkanatti babbareedaan isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa, subscribe, like naa godhame.